Ashamaa harka fuunee kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftoota Rashaad Matkeessan baga nagaan nu eedan naginni kiyya kan jaalaa kan kabajaa bakka jirtanitti isin bira naaf haa ga'u isiniin jedha. Har'allee barsiisaa tokko qabadhee isin barsiisuu dhufe jechuudha. Warri hin beekne irraa baratanii warri beektanis bareedaadha. Kanaaf barumsa keenya kan guyyaa irraa kuni viidiyoo keenya tokko kan yuutuubii kanarratti gallakifnee jirru kan fokkisaa ta'e kan nutti hin tolle haala salphaan karaa kamiin ofirraa itti dileetii akka goonu isin agarsiisaa. Viidiyoo tana laayik sheer godhanii sabiskiraayib godhanii chaanelii haaraa kana guddisuu hin dagatinaa isin jedha. Barumsa keenya wajjin turtii gaarii. Hordoftoota tiyyaa karaaleen itti ofirraa viidiyoo nutti hin tolle yuutuuba keenyarraa balleessinuun aappii kana qabaachuu qabna jechuudha. Aappii yuutuub istuudiyoo jedhu kana qabaachuu qabna jechuudha. Egaa aappii kana qabaanne booda haala salphaan waan feene hojjechuu dandeenya. Viidiyoo keenya kan nutti hin tolle balleessuu dandeenya. Taayitilii keenya barreeffama waan bareedaa viidiyichisan ibsusan kan gallakifne duraan jirre jijjiiruu ittiin dandeenya. Yoo nutti hin tolin taagii keenya jijjiiruu dandeenya. Taampinaalii keenya ittiin jijjiirachuu dandeenya jechuudha. Aappii kana qabaanne haaluma salphaan amma as keessa seena jechuudha. Karaa viidiyoo keenya diileetii ittiin goonu isin agarsiisa waan ta'eef amma aappii keenya keessa kilik itti goona jechuudha. Aappii keenya keessa bifa kanaan galla jechuudha. Viidiyoon nu gallakisaa turre marti haala kanaan nuuf bahanii jechuudha. Amma viidiyoota keenya kana kan nutti hin tolle karaa kamiin ofirraa balleessinaa kan jedhuu fi fakkeenya viidiyoo kana balleessuu barbaade yoo kan jedhu ta'e iddoo tuqaa sadii kana cuqaasa jechuudha. Fakkeenyaaf eegaan cuqaasee booda haala kanaan naaf baha. Share viidiyoo, edit viidiyoo, play viidiyoo, delete cancel kan jedhu kana gosoota kanaan nu baha. Ati viidiyicha kan kee yoo share gochuu barbaadde share viidiyoo irratti kilik goota. Edit gootee jechuudha. Taayitilii kan kee, taagii kan kee, taampinaalii kan kee yoo jijjiirachuu barbaadde asirratti kilik goota jechuudha. Play viidiyoo kan dubbisuu yoo barbaadde asirratti kilik goota. Yoo viidiyoo kan kee balleessuu barbaadde delete kan jedhu irratti kilik goota jechuudha. Amma afaan viidiyoo kiyya waan balleessuuf hin barbaanneef isin agarsiisuuf waan ta'eef haala kanaan itti akka fayyadamtanii irra barattan abdiin qabaa. Warri gaaffii kana gaafataniif furmaata ajaa'ibaa isiniif ta'a jedhee yaada. Viidiyoo tana laayik sheer sabiskiraayib gootanii wal biraan ga'uu hin dagatinaa. Chaanela haaraa waan ta'eef walaa guddisnu guddisaa isiniin jedha. Haga barumsa biraa qabadhee dhufutti nagaan naa turaa. Baay baay.